Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatii fi kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna itti aansuudhaan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu oroodha keessan jajjabeeffadhaa laayik sheer godhuu hin dagatina kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Qaamni adda addaa hawwii guddaan inni qabu Oromiyaa waan jedhamu arguu dhabuudha kan barbaadu. Namni Oromiyaa waan jedhamu arguu dhabu ani gorsa tokkoon isaaf qabu. Dafee addunyaa kanarraa adda yoo ba'e Oromiyaa waan jedhamu arguu dhiisuu danda'a. Kanaa alatti Oromiyaan gana ijaaramaa cimaa lafa qabachaa bu'a qabeessa ta'a bu'a qabeessa ta'a bu'a qabeessa ta'a bu'a qabeessa ta'a deema. Akkuma viidiyoo kana irraa dhageettanitti haasaan bulchaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kun qeeqa guddaa kaasee jira. Marii biyyoolessaa jechuudhaan kaabinoota fi kaadiroota akkasumas miseensota isaanii walitti qabuun bilxiginnaan Oromiyaa diiguu fi magaalota Oromiyaa Finfinnee fi Dirree Dawaa Oromiyaa jalaa baasuuf yeroo mari'ataa jiranitti haasaa faallaa kana haasa'uun isaa gaafii fi yaada garaagaraa qeeqa garaagaraa kaasee jira. Wal duraa duubaan qabannee jirra. Ta'ullee haasaan kun qilleensarraa akka bu'us taasifame jedhamee jira. Odeeffannoon amma nu ga'e akka ibsutti jechuudha. Dabalata odeeffannoo kana isin biraan geenna. Oduun itti aanu lolli loltoota PPT fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti zooniilee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo lola loltoota PP waliin gaggeessu irratti bakkoota hedduu to'atu magaalota hedduu keessa seenee bahuu fi hedduu to'atu isaa yeroo garaagaraatti beeksisaa ture. Amma immoo magaalota gurguddoollee seenuu jalqabee jira. Guyyaa kaleessaa jechuun kaleessa galgala magaalaa Adaamaa seenuudhaan tarkaanfii fudhateen miidhaa guddaa loltoota PP irratti kan qaamatii fi kan lubbuu dhaqqabsiisee jira. Akkasumas bakkoota garaagaraattis lola loltoota PP waliin gaggeessu irrattis injifannoo argadhe jedhee jira. Dabalata odeeffannoo kana isin biraan gaha. Gama mootummaatii hoo maaltu jedhame kan jedhus isin biraan geenna. Guutuu oduu kanneeniitiif kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti guutuun oduu wal duraa duuban akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata wajji turuudhaan itti bohara. Marii biyyoolessaa jechuudhaan kaadiroota kaabinoota fi miseensota bilxiginnaa kutaalee biyyattii garaagaraa irraa walitti qabuudhaan waltajjiin gaggeeffamaa jiru. Dhimma heegeree biyyattii cinatti dhiisuudhaan haasaan taasifamaa jiru guutumaan guutuutti waa'ee Oromiyaa diiguu fi magaalota Oromiyaa gurguddoo Finfinnee fi Dirree Dawaa Oromiyaa jalaa baasuu qofa ta'e jedhamee jira. Hirmaattonni maddeen odeeffannoo garaagaraatiif yaada kennaniin hawwii diinni Oromoo fi Oromiyaa kana dura yeroo dheeraaf qabaataa ture guutuudhaaf marii biyyoolessaa jechuudhaan namoonni PP'n walitti qabde guutumaan guututti haasaan isaanii waa'ee Oromiyaa diiguu fi akkasumas magaalaa Finfinneetti fi Dirree Dawaa Oromiyaa jalaa baasuu qofa ta'e jechuudhaan dubbatanii jiru. Namoonni cokamanii achitti walitti qabamanis waan heegeree biyyattii irratti mari'atuuf waan dhufe osoo hin taane waanuma Oromiyaa diiguu fi Finfinnee Oromiyaa jalaa baasuuf achitti walitti qabame fakkaata jechuudhaan hirmaattonni maddeen odeeffannoo garaagaraatiif odeeffannoo kennanii jiru. Badiin guddaan Oromiyaa irratti aggaamamaa jiraachuu hirmaattonni hubataa jiru jechuudhaan hirmaattonni yaada kennanii jiru. Gama biraatiin bulchaan naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa haasaa naannoon Oromiyaa hin diigamu jedhu fakkaatu haasa'ee ture. Haasofni kun immoo odeeffannoo amma nu ga'een qilleensarraa bu'uun isaa dhagahamee jira. Haasaan bulchaan naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa taasise kun immoo qeeqa guddaa kaasee ture. Qeeqa qaamota garaagaraa irraa ka'ee tures wal duraa duuban qabannee jirra. Haasaan inni taasise immoo kan itti aanu kanaadha. Qaamni adda addaa hawwii guddaan inni qabu Oromiyaa waan jedhamu arguu dhabuudha kan barbaadu. Namni Oromiyaa waan jedhamu arguu dhabu ani gorsa tokkoon isaaf qabu. Dafee addunyaa kanarraa adda yoo ba'e Oromiyaa waan jedhamu arguu dhiisuu danda'a. Kanaa alatti Oromiyaan gana ijaaramaa cimaa lafa qabachaa bu'a qabeessa ta'a bu'a qabeessa ta'a bu'a qabeessa ta'a bu'a qabeessa ta'a deema. Haasaan bulchaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kun qeeqa guddaa kaasee jira. Haasaa kana muree kan gadhiise OBN'dha. OBN'n waan godhi jedhaniin godha. Kun immoo tahee jira. Bilxiginnaan waan godhaa jirtu dhiiftee waan biraa haasofti. Ajandaa marii biyyoolessaa jechuudhaan irratti mari'atamu keessaa tokko Oromiyaa waan jedhamu dhaga'ullee hin barbaannu argullee hin barbaannu kanaan booda diigamuu qaba kan jedhu irratti mari'atamaa kan jiru. Gama biraatiin immoo bilxiginnaan burjaajii uumuudhaaf yaalaa jirti jechuudhaan komiin bal'aan hawaasaa fi fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa irraa itti ka'ee jira. Bulchaan naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa namni ani Oromiyaa arguu hin barbaadu jedhe
addunyaa kanarra jiraachuu hin qabu. Du'ee dhokatuu qaba jedha. Garuu ajandaa Oromiyaan akka diigamtu goolotatti akka babbaqaytu akkasumas magaalaa Finfinneetii fi magaalaa Dirree Dawaa Oromiyaa jalaa baasuudhaaf ajandaa marii taasisee diinaaf dabarsee laate isaanuma Bilxiginnaa Shimallis Abdiisaatii fi fakkaattota isaati. Kaleessa ajandaa kennanii har'a ammoo Oromiyaan hin diigamtu. Oromiyaa namni arguu hin barbaanne addunyaa kanarra jiraachuu hin qabu kan jedhu. Gama tokkoof ajandaa marii Oromiyaa diigu diinaaf kennanii diinni irratti mari'ata. Gama biraatiin immoo diraamaa burjaajii uumuu hojjetaa jiran jechuudhaan hedduu yaada itti kennanii jiru. Akka naannoo Oromiyaatti naannoon Oromiyaa mariidhaaf dhiyaatu kan hin qabnedha. Sarara diimaa Oromooti fi naannoo Oromiyaati. Magaalaan Finfinneetii fi magaalaan Dirree Dawaa magaalota Oromoo gurguddoodha. Kunniin mariidhaaf dhiyaatunu maaliif barbaachisee ture? Hanga har'a qaanfii tokko malee gadi bahee uummata sobuuf yaalu gaafa ajandaan kun bocamu eessa jira? Ajandaa kana gara uummataatitti osoo hin dhufin achumatti dura dhaabbatu hin danda'u ture. Nyaara haaddatanii uummata sobuuf as bahuun maaliif barbaachise jechuudhaan fayyadamaan miidiyaa hawaasaa tokko yaada irratti kennee jira. Xiinxalaan siyaasaa tokko immoo yaada kenneen kun burjaajii uumuudhaaf diraamaa hojjetamaa jiru. Garuu kan itti hin milkoofne jechuudhaan Oromiyaan akka baddu kan barbaaduu fi ajandaa kan dhiyeesse Bilxiginnaa mataa isaati. Gaafa Oromiyaan badde immoo kan badu isaanuma tahitti ofitti falfalaa jiru jechuudhaan xiinxala isaa lafa kaahee jira. Hayyuun siyaasaa tokko immoo yaada kenneen Oromiyaa diiguuf kan karoorfate Finfinneef Dirree Dawaa Oromiyaa jalaa baasuudhaaf kan wixxirfate yookaan wixinee dhiyeesse ajandaa marii biyyoolessaa jechuudhaan dabarsee kenne Bilxiginnaa mataa isaati. Shimallis isa tokkodha. Amma immoo yoo haasaa yookaan taasisu akka waan qaamni bira Oromiyaa diiguu fi Finfinnee fi magaalaa Dirree Dawaa Oromiyaa jalaa baasuuf hojjetaa jirutti of fakkeessaa jira. Kana immoo waan godhe jedhanii godhaa jira. Maaf of sobaa uummata sobuuf yaaluun hin danda'ama. Uummanni immoo dursee itti baannanee jira yookaan itti dammaqee jira. Inumaayyuu odeeffannoon tibba kana yeroo marii koreen giddugaleessaa gaggeessaa turetti dhagamaa ture. Akka waan piippiin gola lamatti baatee garee garee wal qooddee walirratti duulaa jirtuutti odeeffamaa ture. Kun immoo sobanii uummata burjaajessuuf yaadaniiti. Haalli sunii fi ammas ilaalchi sun gadi ba'uuf waan deemu fakkaata. Kun of eeggannoo barbaada jechuudhaan yaada itti kennee jira hayyuun siyaasaa kun. Fayyadamaan miidiyaa hawaasaa tokko immoo haasaa bulchaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kana fireezii takkaan ibsee jira. Eenyuun gowwoomsuuf jechuun haasaa isaa xumuree jira. Oduu amma nu ga'een haasaa pirezidaantii Shimallis Abdiisaa naannoon Oromiyaa hin diigamu jechuun taasise kana OBN qilleensarraa akka buusu taasifame jedhamee jira. Kana boodas haasaan akka kana qaama kamiinuu akka hin taasifamnes akeekkachiifame jedhamee jira. Haasaan kunis qilleensarraa akka bu'u ka taasifames ajaja ministeera muummee irraa dhufeen jedhamee jira. Haasaan kun qilleensarraa akka bu'u ka taasifame qeeqa guddaa isa mudate hordofeetimoo durumaayyuu ilaalcha Oromoo ittiin hubatuu fi gaafii jedhus kaasee jira. Oduun itti aanu lolli loltoota PPT fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hanga magaalota gurguddootti seenuudhaan haleellaa raawwatu jalqabuu beeksisee jira. Magaalota hedduu to'atee kan ture waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota hedduutti amma immoo magaalota gurguddoo eegumsa cimaa qabanii fi humni guddaan eegaa jiru seenuudhaan tarkaanfii fudhatuu jalqabee jira. Naannoo magaalaa Adaamaatti tarkaanfiin tibba kana fudhatamaa jiru kan kana ibsu jedhamee jira. Gama biraatiin har'as lolli bakkoota garaagaraatti loltoota PP waliin gaggeeffamuu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo giddugala Oromiyaa, lixa Oromiyaa, aanaalee garaagaraa keessatti loltoota PP waliin lola bal'aa gaggeessuuf lola gaggeeffame irrattis miidhaa guddaa loltoota PP irratti dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Hedduu madeessuun hedduu addunyaa kanarraa godaansuun akkasumas meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatuun injifannoo argadhe jedhee jira. Dabalataa fi guutuu odeeffannoo kana akkuma nu ga'een kan isin biraan geennu ta'a. Kun akkuma jirutti ta'e waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba bahaa Oromiyaa Arsii lixaa aanaa qoreetti lola cimaa loltoota PP waliin gaggeessuu beeksisee jira. Lola kana kan gaggeesse adoolessa 15/2026 yoo ta'u Arsii lixaa aanaa qoree ganda bataa wanxaashaa iddoo addaa qumbii jedhamutti haleellaa loltoota PP maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan bobbaate irratti raawwatte loltoota PP irratti miidhaa qaamatii fi kan lubbuu dhaqqabsiisuun kan haleellarraa hafte immoo bittinneessuun gara irraa dhuftetti deebise jedhee jira. Haleellaa raawwate kanaan loltoota PP 3 battalumatti addunyaa kanarraa godaansuu kan beeksise waraanni bilisummaa Oromoo 7 immoo madeessuun injifannoo irratti argadhe jedhee jira.
Waraana bilisummaa Oromoo sakattaana jechuudhaan barbaadanii bakka nu jirrutti nutti dhufanii nutuu hadhee itti hidhuudhaan isaan sakattaane jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo lola bakkoota garagaraatti loltoota PPT waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru kana wal qabate gama mootummaatiin maaltu jedhame kan jedhu odeeffannoo argachuuf yaallee turre wanti jedhame hin jiru. Ta'ullee mootummaan humna guddaa bobbaasaa jiraachuu fi sakattaa bal'aa gaggeessuuf Oromiyaa keessatti sochii guddaa taasisaa jiraachuun ifoomee jira. Bakkoota garagaraattis tarkaanfiin humnoota mootummaa PP kanaan namoota nagaa irratti fudhatamaa jiru cimee kan itti fufee fi miidhaan lubbuu namaa irratti dhaqqabaa jiraachuu fi qabeenyas mancaasaa jiraachuun gabaafamee jira. Oduu kaaba Itoophiyaa irraa nu geettene waldura dhaabbannaan TPLF fi PP cimee itti fufee jira. Yeroo garagaraatti waldura dhaabbannaa PP fi TPLF gidduutti jiru kana tasgabbeessuuf qaamota garagaraa bifa jaarsummaatiin garas ergamanis ejjennoo TPLF jijjiiruu hin dandeenye. Guyyaa tokko dura Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Ervin Maasingar gara Tigraay imalee ture. Gara Tigraay yeroo imaletti pirezidaantii yeroo mootummaa naannoo Tigraay kan ture Jeneraal Taaddasee Warrada argachuudhaaf yaalii taasisee ture. Yaaliin wal arguu taasifames osoo hin milkaa'in hafee jira. Odeeffannoo amma bahaa jiruun Jeneraal Taaddasee Warrada hidhaa lafa jalaatti akka hidhamee jiru maddeen odeeffannoo garagaraa gabaasaa jiru. Roobii darbee jalqabee Jeneraal Taaddasee Warrada hidhaa lafa jalaatti hidhamu maatiin isaanii akkasumas maddeen odeeffannoo tokko tokko himan jechuudhaan Finfinnee News Network gabaasee jira. Gama mootummaa federaalaatti immoo hidhamu Leetinaal Jeneraal Taaddasee Warrada kanaan wal qabatee ibsi kenname hanga ammaatti hin jiru. Akkasumas sababni hidhamuu isaallee gama TPLF illee wanti ibsame hin jiru. Walumaa galatti haala kaabatti wal qabate TPLF fi PP gidduutti wanti jiru cimaa deemuu fi wal xaxaa deemuu kan agarsiisudha. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya oduun ammaaf qabadhe kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi rabbii isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turan hawwii kennaa nagatti nu tura.